Khaalid Oromoodhaa leenca ilma sabaa laayibirarii qeerroo mataa dhiiraa jabaa akkuma abbaa kee kan qabsoof jalqabaa ati sarraan tana qeerroo goote dhaabaa dhaloota barsiifta jaalalaan utubaa. Dhalootaanis taatu harar baabiiftuu konkutaa biraatti jettee addan dhiiftuu kabajaaf namummaan hanga sirraa biiftu kan hojiitti arge hundinuu ni beeka warri sammuun duwwaa garuu immoo si qeeqa. Hayyuu Oromiyaan Oromoof dhalchite akkamiin fuutee baangaalii galchite sitti fakkaatte malee akka waan tolchite wallaalummaa kee hawaasaaf galchite gabayaa keessatti maaq of kombolchite jennaan nuti namaa Khaalid sabaa tuqu warra joor fuudhee arabatti naqu sanuma kanarraas Khaalid Oromoo tuqu. Balooqa ijarraa hoota ofirraa haqaa xurree ofirraa dhiisaa karaa guddaa moqa. Khaalid jechuun hayyuu qaroo sammuun ifaa lubburraa jaalata Oromoota cufaa. Goota fixxeen qabne tokkicha kahumaa Khaalid mataa dhiiraa leenca fakkii namaa. Wallaaltuu hinaaftuu bakka laatinati si ga'uu dadhabnaan olii gadhamaati nyaata caalaa jarri arraba qamaati osoo nuti jirru yoomsi tuquun taati osoo nuti jirru yoomsi tuquun taati.